nagele gadibuna nagaya walifuna binne danne marta Karma gada chasi yubena gadasi shagoye dabui arkana titasi oda bultu jada dana barsisi sabonsi tu sabak kabdo debisi sabonsi tu sabak kabdo debisi Karma gada chasi yubena gadasi shagoye dabui arkana titasi Oda bultu jada dana barsisi sabonsi tu sabak kabdo debisi sabonsi tu sabak kabdo debisi Moisira Bareeda sade nufate sabata jawiti pundi shafkote kalam shasha adati natigabadu dubre afrankalo najid befadu Moisira Bareeda sade nufate sabata jawiti pundi shafkote Watu shake wadaga nakamte horu shambu Kimbi gubanegi mandida ke mandufu Watu shake wadaga nakamte horu shambu Kimbi gubanegi mandida ke mandufu Chasaroba, robu malenga lupo chasomni kiya. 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 Gama tole, chasaroba, robu malenga lupo chasomni kiya. Tanke makanatti tole chasaroba robu malenga lupo chasumke yadarga ko warra wanchi chasaroba Lubake asha onarra
خبجما في جالتما بكما توكيتشا أنا أفران الله هاتي أرتسي لينشو أبت شكر مهملة مهملة نتيجة كاتجا تقياس نينغا فتا مورير سني مني إيه ساتنا جالي سن بخاسن جاب سكال ولو فكيزا نبيت ولدي نبيو تقياس غافتا هلا أكمل فلمتا نجي أكتا وياني لينا راني ويكامي إيه كارا بكوجرت نايم منين دفع حياة فقر مالنا تاخا مين حياة سنياتا مجرات فترين كم يسيكورا حياة بكوجرت نايم ولد دفنات جولس وانتي انا حياة تولي أكمل فلمتا نجيا بيا كبدا نجيا मैं जोलेस गाती देने थी कसी वलिंदे मना Guyana ra guya mirga kanya tipsa nubi tanafu ipodan jan aja chan umat kanya ra dapat bilisma kanya adu umat kanya ra mirki sane aegam mirki umat kanya aegam takuma kanya ajim apa dami mal bilu sambu nama mal jawa gilu sifakan nabo milgi nyamari atau milgi nyamari atau jurusan mali milgi singgah bertemu kau hanggana awal mal bertemu ucus sudah justru agak tu beredi no foto agak fulan milku dia hanggana awal mal bertemu milga kamilga singgah dar ke milan lain ke dalan boleh sekali ya kanan ji ati me ama mirga bali kabda mirga tak kagab dubar abo nyade du kutinju cise du kutinju hanggana awal mal mer bertemu mirga आओ बरेदा अम्मा गा कायो खने फोटो तिंदे सिंदेम गा कुमारी फात आओ bebe आओ isini tiung kau luta ayah isini kan hilalkan आओ dem bayusi aja cambara taru rada betu mirgi berata kamu mal ini mah ya mal gori ditasa mega disme adi kule dura ho mal ati got arme buya aran tana buya amir ka kanya tipsan buya nyuma kanya tibesu tana bu aran ndorki tana fui we an ma tabeka abari sabaka tindam akabe juki damat sabaka hay habu akabe takre abba falmata khina amata mega sirraddi sedu sababni raddu malifi sababan ummanni mal gudan hi ya habuti me fula khilal barki baba fakata akitu bi fakata akitu
ushushuun godhanii garaadachiin abbaa falmataa keenyaa sirraa galchanii mucaa kana yatiima kan godhan eenyu silaaraan hojii falmachuu hin qabdu akkamitti akkana ittammaa falmataa hin ta'u kun hojii falmatu. Likki waan ta'in yaa ilmaan kiyya mee akkamitti falmachuu jirtan mee naa himaa kaa. Akitti falmachuu jirru yaa habootiyya ilmi Oromoo takka hinduu'inii ni balleessine duuba balleessine hinduu'iin har'allee boollee. Adeemsaan uummata Oromoo haraafatu. Mirgi uummata Oromoo haa kabajamu. Daangaan keenya nuuf haa kabajamu. Ammalan harkanan balleessini deemasi. Deemaka. Dhageessami. Ana dhummaa itti namni sinnoo jeeti malee haaqee itti makiinaa dhibbaan do'alana dhageessami. Ifeegi ilaali. Yaadannoo nati. Obboleessa kiyya haqa kiyyaa makiinaa hedduu dhoota. Garuu harmeetii waan sin daliliif himi. Harmeetii atiifis harmeetii taate. Akkamitti akkana jettu? Eenyummaa keetiin jiraadhootu. Eenyummaa keetiin jiraadhu. Meenaali. Fakkeenyaaf gootota beekalaan akka jaarraa abbaa gadaa akka taatee birruu isaa waa dabaliti. Mirga isaan ibsachuuf himi. Ina bayaa'uun as balleessi. Anni dhiisuu ilmaan dabne nan dhufaa goe. Kapsoo keessa jirti Armeentiin. Isinuu deema. Isin horii deemu. Yaa Waaqa. Yaa Waaqa. Yaa uumaa samii, yaa uumaa dachii. Yaa uumaa makhluuqa hundaa. Yaa Waaqa. Yaa Waaqa ilmaan koo gargar bahanii. Ifumaa wal nyaachaa, ifumaa wal duguugaa.
keenyuma keenyaan ajjeesaa keenyuma qabeenya keenya wal saamsisaa yaa waaqa ilmaan koo bittinnaawanii wal dugugaa jiran yaa waaqa ilmaan koo caa tokko jalannaa deebisi yaa waaqa yoo qabeenyaa lafa guddaadha qabna yoo albuudaa akka ajaa'ibaa qabna garuu qafana fayyadamu jiru yaa waaqa ilmaanuma keenyaan ta'e alagaadha yaa waaqa nama qabeenya keenya fayyadamu nu taasisi yaa waaqa ilmaan kiyya caayaa kiyya jalannaa deebisi yaa waaqa garaagarummaa kanarraa hambisi yaa waaqa ilmaan kiyya gargarirra tokkoon caalanii bakka takka waliin naa deebisi ani bakka bu'aadhaaf abaa'ooti abaa'oon waggoota dheeraadhaaf biyya isaa dhiisee uummata isaatiif jecha osoo mana qabu osoo maatii qabu rakkatee beelaan saba isaatiif qabsaa'aa turedha haa ta'u malee sababa abaa'ootiin namoonni baay'een dararamaa ajjeefamaa ture kanaaf har'aan tana qabsoo isaan godhanii abaa'oon dhuftee honoo isin jidduutti argamte tanaaf sabni Oromoo dhaaba isaan dhaabbachuu jiru ni beeka tanaaf abaa'oo cinaa dhaabbatee akka sagalee kennuuf isin gaafannaa galatu jirtuu kabajamtootaa fi jaalatamtoota abbootii gadaa akkasumaawwan keenya qeerroo fi qeerroon baga nagayaan qophii kanarratti hirmaattan isiniin jechaa kanatti aansee dhaabni nuti bakka buunee dhufnee dhaaba kaafaa'oo gaanii fi tahuu dhaabni kaafaa'oo kan hoogganame kan jaarame miseensa uummata Oromootiin yookiin hawaasa Oromootiin hooganii fi tahuu dhaabni kaafaa'oodhaa biyya keessa jiraachaa ture biyya jiraachaa hin turre dhaabni kaafaa'oo hawaasaa wajjin hooganii fi jiraatu maal ta'e ni beeytanii mormii gaggeessan mormii kana hawaasaa wajji falman mirga hawaasaa falman dhaabni kaafaa'oodhaa hawaasaa wajji hidhaman hawaasaa wajji tumaman hawaasaa wajji qilintoo fi zawaayi guutan hawaasaa wajji biyya bahan mee fakkeenya fudhadhaa waggaa 27 guutuu kan gaara galche bilisummaan gaara jira maaltu gaara geesse noo gaara hin jiru ammallee fakkeenya takkaan isinii godha oppidii fudhadhaa kan ijaarame dhaaba yaadiigiin hoggaanii fi ta'u garuu kan ijaarameef Oromoof hoggaanii fi ta'u inni wanni itti jiru Oromoo nyaachuudha dhiiga ilmaan Oromoo ganna naquudha malee Oromoof hin dhaabbanne ammallee irratti isiniif hin dabala dhageeffadhaa hundi keessanuu dhaabni kaafaa'oodhaa kan dhaabbateef hawaasa Oromoo cunqursaa jalaa baasuuf malee mootummaa barbaadaa miti nuti mootummaa hin barbaannu yoonii fi mootummaa barbaadna kan jennu taane hundi dhaaba jiru dhaabni 18 dhagaha yoonii fi walitti deebitanii tokko hin taane yoonii fi gaaddisa takka jala walitti hin qabamne yoonii fi tokkummaa keessan walitti deebitanii hin garsiisne arraas boruus mootummaan isiniin hin maltu nuun maltii walitti deebinee takka taane gaaddisa jala wali qabamne filannoodhaaf dhiyaachuu qabnaan isinii jaa. Duraan dursee walgahii kanarratti argamtan martinuu baga nagayaan dhuftan isin jecha akkuma beekamutti gaa dhaabni keenya ODP kan biyya keessa wal taasisaa akkasumattis jaalalaa fi tokkummaan biyya teenya addunyaatti garsiisaa biyyi teenyatuun biyya nageenya akka taate addunyaatti agarsiisaa jira. Saniif ODP waggaa 27 guutuu akkuma argitan kanatti biyya keessatti isin wajjin dararamaa nageenya biyya keenyaa furuudhaaf mataan dhukkubaa ture. Saniif arrallee taanaan baartii badhaadhinaa namni dura dhaabbatu hin jiru jaalalaa biyya keenya ni daanaa nu filadha. Aataa shaadikii bazilamii warqa tashallamii. كرمني ولا حياة تغني يس كان بولان كان باو كان كاباو كان ودي ويوا ولي دويني أما بودي إسالفل يا أبونو تلال تيسو تنير ديبني بو إسالو ولدان أما مالي نقولو كبسيت جنتون وجبي يساما ترساني مين دولا دولار ساني واقع بنمو باسي أبيتو كانوا دي بتاعك ديسو كان باوتي أغديس يو جري مالكا نوار كافوداني
nu garagalantees garagalchineetuma isaa waliin laayinee biyya tanaarraa baana malee akka ittiin deemnuuf amma booda kana teessoo kaleessa sirraa deemeen ture sirra deebi'ee fakkaatti yeroodhaaf na eegimee hanqasuu waliin dheetaan dhufa. gargar gulqoodu baatanii tokko taatanii allubbuun xiyyaara nani dabarti. Yoo tokko hin taane rabbi si jirtu naa fuudhu. Tokko taatan jechuudha. Tokko naani taatanii. Haaya akka saatu lubbuun na deebite deemaa isin hundinuu ulee lama lama fidadha. Abbaa finnee jirra kunoo ulee lama lama. Isin hundinuu fidanii. Haaya takka takka na kanadha. Haaya ati jabaan dura cabsi. Haaya itti aan. Hayi kana moo baba ammaan cabsaa. Haaya itti aan. Nama di bahu. Kanoo qofa baantaami ammaan urreessaami. isin hundinuu nani qabdan cabsitan haa ilma kiyya jaba hooromma cabse kanaati. Yaa ilmi ulfaata abba. Dadhabee abba. Haa fidi ilma kiyya hoorootii cabse. Heedduu jawaaba ndaga nama ndago cabsi ma cabsi nama ndago war. Aya ilmi kiyya cabse adis. Kana amma cabse urreessaami way maal qabeetteeti. Abba jabaadha kaa hedduudha bar. Yaa ilmaan ko amma dhagaya laal muka keessan tokkicha cabsisan moo cabsin kanoo maali cabsuu dadhabdan isiniif ilmaa dhageeffadhu waan heddummaatteefinsa akkasiin yaa iccitii biraa qabaa kan hin beekne dhagaya ilmaan ko laal kaafaa'oonis akkuma jirutti aabaa'oonis ODP'nis dhaabni akkuma jirutti haa ta'u yoo isin garuu tokko caayaa takka jala katee san taate adawiin asichisa sinariya batalat ichi seenee fallaq isin godhu kun ilmaan kiyya dhugaan isin jaayisiin hin tuqu kanaafuu tokkummaa kan naaf jabeeffatu moo hin jabeessan haaya aatii naaseenaa qabadha aatii tokkummaan jabeessan waytanumaan barbaadaami ana qofaa miti biitii teenyaas sana barbaadii miilammiin teessan baga tokko taatan ilmaan koo
galatoomaa nu jiraadhaa isin jaalladha. Jiraadhaa lammii koo wal dhagaa wal jaaladha. Mee hamilee hin dhumne gaa sagantaa takkaatu nu hafee hadaraa nurraan deeminaa nuuf ta'a sagantaa takka. Artistii Dirree Dhawaa keessaa kanaaf rakkalloof bakka bu'ee argame artistii Leencoo Abduu Shakuur as dhufee nu haa bohaarsu jenna. Hamileen natti kaatata hamilee guddisaaf. Wallee isaatiin nu bohaarsaa akkasumas nu taphachiisaa akka nu wajjin turu gaafachaa. Anuma akkasumas suutee. Ulago pamiti olsena manati kanumo betu betu nyata buat ero oroni awam budo gate tobe bisuma igani muste bisuma te kabatu abdi kabine dilende ngara ko abdi wabi bisuma dilende de choko te kabine te femele bisuma dilende yoni ngara ne akko churo bokra ko akasibi bilisummaa diya maayilaa kennite kan nurraa fagaateef kan boo'issamnike uummanni Oromoo xiqqaafi guddaan suma harkachuudhaaf suma hawwii isaanii yoo qabeenya taates immoo gumaachanii nama humnaatti waan dandeenye isaanii bilisummaa diya garaa jabaatanii adda isinaa fi bitoo kan dhoksine akkana akkasii ayyaama hunduu itti qoramsoo hin boonte bukeeti bilisummaa gaafate bilisummaa maayilaa beekanii yaa barbaadaan ta'ee dhageessifamaa waan israa'elos awwaan qabuuma anta kan bitadha sirraa fagoo jiru ramani annamandaru anadura kasa korea buku kulauga karang buku halera kebal kan berarti absol itu mata menyate osun kasih itu juga buku biku fusen kerebe hape walau sudah biku di depan lagi situ mah eger berarti angkura boru kuta wokodu gendabi amati kira berbadu karena gadar ini terada badinte sama amali wate jadi bismillah kasih wallaga في أرسي بالي في هرري إلبا براجي مباجي فاري كفا برمنا ولو شوائشا والقوم فاليني ورمو تبجا أدى والبقودين دينا كرابنا يوتو كومنيك أفا أدوي موهنا هم تولين جتال غدا والمديسي بوا تقولي في مكان فرسون نفقو بريه حتى كنياتي فكما هاوم أدوي فناتو فكما هاوم دينا أصلا تقولي ناسو كما Wai fadi kero ratnya butu wai fadi kero akasi ni faga tinggal merah yo mundi se garagalu Sultan fajjata wai bada jalala Gimana tes nasi? Ani si jalada kau tunan dihadu hintain halala kau tu bontu nagam siste mena bimi kero male waintula barnoota ifa sammuu keessaa dukkanaa si baasee ofii si barsiisa akeekni namayyuu barnoota haa ta'u akka sammuun cimtee dukkanarraa ba'u akkasii asumatti uumee asitti wallisa leedoo tokko itti yaadu hir'isa gumna baruufee leedoo maqaan kiyyaa eedan laga harree an dhaloonni kiyyaa hati toomatti akka turri baankiyaa hundee dirree dhawaa ilma nabbaa biyya akkasii hara sirbaa deemnu. Anoma, Asuma, sidabe, jira juntan kayu.
sidabe anofsun dandayo infakatin kaminara sidabun dandayo ifjira infakatin kaminara sidabun dandayo ifjina yomonti se garagalu garagalu sidabe anofsun dandayo halamalaketin natole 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 kanaf sidabun dandayo خنين رادو مانا برم سايا سكولي تنجا أيه مكاخية برتا شنكور خدرنا جان خنين بردو من برنوتا سابيان هاي سكول لكوف سلمان فادا خطا سجل فان بردا مكاخية برتا مصطفى عثمان جامع خنين في هاي سكول تدرك هذا كفا من برنوتا غوبا غسر نتنجخي مكاخية برتو فراكوات خاين والتجيغنا تكفرتي ويلكامي براتوتا نجتشو بربادا أنا دوفو براتوتا هاريا gara university khana dufan malif isan simachuun barbaachiso khajannu ta'e gamtaa barattoota Oromoo magaalaa Dirree Dhawaati. Barattoota university Rift Valley Lucy fi manneen barnoota as keessa jiran hunda waan hammatuuf barattoonni haareen yommuu manneen barnoota sadarkaa iskuulitti as dhufan akkasumatti biyyoota garaagaraa university asii kana dhufan miseensa keenya waan ta'aniif isaan simachuun barbaachisaadha. Isaan simannee itti of beeksifnee tokkummaan Oromoo barattoota Oromoo akka cimu akka isaan nutti dhiyaatanii wal barree gama keenya dhiyaatanii wal mari'annee waliin deemnu kanaaf jechuudha. Qophii har'aan tanaa kana barattoota harka qalleeyyii ta'anirraa isaan warra baratiin barsiisuudhaaf warra rakkataa ta'e gargaaruudhaan yeroo dura walii gurmaa'uurraa soomana dura walii gurmaa'nee jechuudha. Haaluma kanaan karaa dura walii buufannee ijoolleen baratiin gaafa maskaram ijoollee barnoota eegalsiifnee turreen warra baratiin baratu jechuudhaan warra harka qalleeyyii warra barnoota karaa mures akka barnoota isaanii achirraa eegalanii itti fufan isaan eegalsiifnee turreen yaadna keenya guddaan akkasi. Sagantaa qophaa'a Heedduu gammachuu guddaan dhagahame roga xiyyaan jechuudha. As keessa qoree fakkaata. Jechuus ni dandeessaa miseensa si koreesi akka man barumsa gaarii sadarkaa tokkoffaa sadarkaa lammaffatti. Qophii kana qopheessuutti maaltu isin kakaase?
تكفى فاخين دقاكس في لما فأمو برتوني كين حالة كامين بيخودن دان أفغانستاني روغساني أكمت أرتستي تان حالة أداد داتين أكمت كبيخن يادا كانت تكفى كانت dhugaa dubbachuudhaaf gamtaan barattoota magaalaa Dirreedawaatiif hedduu barbaachisaadha. Yeroo jalqabaa irraa yeroo hangamnu jiru kana yoo laalle yooniif kaniif itti deemu ta'e amata takka lamaffaa kan eegu ta'e waan ajaa'iba bu'aa guddaa magaalaa kanaaf ni buusenne yaanna. Takkaffaa inni kun gaafa ka'u dura nama lama sadii fa'aa walitti dhufuurraa eegalee sanbooda amma amata takkaa fi amata takkaa cinaa fa'aa jira. Seera waa hedduu dalage takka harka qalleeyyii gargaaruu lamada wantoota hedduu raawwate. Sanirratti wantoota inni raawwate keessa takka barataa harka qalleeyyii gargaaree lammaffaa ammaas biqiltuu deemee calii calanqoofaa dhaabee jira jechuudha. Hedduu waan nama gammachiisu hedduu malee waan hin yaadiin daran waan nama gammachiisudha. Hedduu malee waan nama bohaarsu akkasumallee nama barsiisu kan qopheessanidha hedduun itti gammadee jira. Fuula duraafoo akkamitti yoo itti fufame gaarii deettee? Takafaan yaada isaanii hanguma fooyyeffatanitti namni takka waggaa yaada isaa fooyyeffate botaa guddaa ga'a yookaan immoo iddoo guddaa gahuu danda'a. Kanaafuu nuti hundinuu walgallee takko taanee iddoo guddaa kan geenye oolumu inshaallah akkas godhu qabnaan jira. Mee gamtaan barattoota Oromoo kuni koree hangam takka qaba? Erga ijaaramee hangam takkaa fi hawaasa irraa maaltu eegama? Gamtaan barattoota Oromoo kun erga ijaaramee waggaa tokkoo fi akkana baatii sadii ta'ee jira. Koree adda addaa qaba. Gubbarraa pireezidaantii qaba. Achirraallee koree xixiqqoollee qaba jechaadha. Ilaa koree ergatullee ni qaba jechaadha. Kanaaf haala san inni qaba. Inni biraa ammoo maaltu eegama? Gaheen hoo eenyu fa'arraa eegama? Kan jedhuufi gaheen hooggantoota keenya abbootii qabeenyaa keenya abbootii barattootaa keenya dura bu'oota mana barumsaa keenya dhiyaadhaati gabaa'oo kana wajjin dalagaa qaroon keenya wanti sammuu namaa qaru barnoota gabaa'oo kana yoo jabeessineetiin jenne eenyummaa keenya jabeessine aadaa keenya jabeessine aartii keenya jabeessine ijoollee teennallee sammuu ijoollee teennallee qaraatiin deemna ijoolleen akka haraaraa adda addaati waan adda addaatiin hin saaxilamne gabaa'oon kun itti saatiin deema kanaaf jajjabeessuu qabna as koottaa gabaa'oo isi affeereetiin jira namni lammii Oromootiif quubaa qabu tokko as dhiyaateetiin gabaa'oo kana jajjabeessuu qaba ijoolleen tun har'a seenaa addaa daladde waan bulchiinsa Dirreedawaa keessatti hin dalagamne daladde aadaa adda addaa aadaa Oromiyaa keessa jirtu guutuutti fiddeeti as garsiisuun waan hin jirre dalagan duraan Oromoo as keessa waa uumtii waa garsiiftittuun beekan jechaadha akkasiin jedhi sisaayila garree beekan amma hooggantoonni keenyallee waltajjii adda addaa yogguu qabu sisaayila garree qofa yaamatan jecha ijoollee aartii akkanaa qabdu hin beekan jecha kanaaf as dhiyaadhaati mee ijoollee kichuu tanniin laalaa jajjabeessaa nu bira dhaabbadha inni biraa immoo kanaaf miidiyaalee adda addaa warroonni gaara keessa deemanii mukallee kaasanuu hima jiraniiti koottaati waan bareedduu tana kaafadhaa isiniin jenna jennaan gaara qofa keessa deemtanii kennii sabonnaa qofan kaasinaati koottaa waan bareedduu kana aadaa Oromoo kana namni Oromoof quuqamu kamiyyuu gabaa'oon seentaniitiin jajjabeessuun karaan baraadha yoo Oromoo dhugaa taataniitiin jettan as koottaa gabaa'oo kana jajjabeessaa wajjin dalagaa ijoollee tana bira dhaabbadhaa jedha galatoomaa isiniin jedha.